Akkamitti? Araara caala miti. Araara Jaarsummaan hin caalu. Maal jechuudha kun? Mi'a bachaa maaloo tasgabbaa maal taatanii jedhan. Dhugaan siin jedha gonkumaa kun ta'uu hin danda'u. Jaarsa jaarsa jechaa jiraachuu hin qabnu. Maal taa maal taata isin maal jechuu keessan ofii? Maal isin jedhan obbolaadha. Ammam akkamitti namnumtuu maal isiniin jedha? Dhimma kanaa jettanii dhimma xiqqoo kanaa jettanii nama nama murtii wal dhaabdan biyyumtuu isinitti kolfaa isiniin jedha. Du'een badaan siin jedha. Maafan boollan seenin? Jaarsummaan seera naaf caalamoo maalin? Waanumaan seera hin beekne sitti fakkaataa? Dhugaan siin jedhama. Waanuma seera hin beekne sitti fakkaata? Sanyii warra abdii roobe itti maxxantuu akka surree roobaa hidditu akka kanniisa saafaa injifataa mana seeraa amma ni argita ni barta. Lakki lakki abbaa leensa abbaa leensaa dubbii kana dhiisi qilleensa of hin naqinaa jaarsummaan haa isinii wayya jaarsummaan araarama. Akkasii? Eeyyee. Doofaa na gootan immoo maa inni sina daraa rabbii doofaa na seetanii keeyyata siniif lakkaa'u. Anatu mana seeraa deeme galmee banee waan barbaadu gochuu hin danda'u moo maa hin ta'u. Anatu galmee banachuu hin danda'u siniin jedhani. Wal tuffanneerra jechuudha. Akkas taanaan egaa erga jaarsa diddee jaarsa dhiittee deemte kana booda nutis gumaaf gumee irratti yoo yoggaa horiin du'e horii waliin qabnu iyya walitti hin birbannu ibidda waliin kenninu nagaan ooli erga jaarsa dhiittee deemte. Eenyutu du'e immoo laata? Anaa nyaatu. Bultiitu du'e ta'a. Isaa isumatu miidhame ta'a. Kaa baay'ee dhukkubsatee ture bultiin. Bultiin du'e? Anaa nyaatu anaa nyaatu anaa nyaatu anaa nyaatu anaa nyaatu yaa arjaa koo. Yaa bultii yaa bultii yaa hiriyaa koo yaa hiriyaa koo. Anaa nyaatu. Anaa gombisu anaa gombisu wayyoo wayyoo. Wayyoo yaa hiriyaa koo anaa nyaatu anaa nyaatu anaa nyaatu anaa nyaatu. Wayyoo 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 wayyoo. Yaa qulqulluu koo. Wayyoo yaa bultii yaa bultii. Wayyoo wayyoo. Amma boocha jechuudha. Hin boocha jechuudha. Akka? Sii miti namicha kana yeroo baay'ee yeroo hedduu kan mana murtii dhaabe dhaabii fi teessuma kan dhoowwaa ture. Amma immoo inni duunan gammachuudha moo isa kan fakkeessa kee boocha fakkeessituu. Maal godha fakkeessuun fafakkeessuun maal godha yoo jiraatti walii godhan malee du'aan boo'uun maal maal godha ittiiti maal fakkeessite. Dhaggeeffadhaa. Dhaamsa kana qalbeeffadhaa. Hinnoo du'aa miti Araddaa fakkaata. kana keessa jirtan ergaa kana walii dabarsaa walii labsaa. Ilmi namaa jireenya maatii keessatti jireenya hawaasummaa keessatti walitti bu'uu danda'a. Walitti bu'insi uumamuu danda'a. Wanti guddaan garuu walitti bu'insa sana of ta'uu hin taane akkaataatti walitti bu'insa sana furuudhaa deemnudha. Akkaataatti wal dhibdee sana hiikuu deemnudha. Du'a miti. Du'a miti. Namoonni akka carraa ta'ee walitti bu'insi gara garaa sin mudate ariifattanii gara himannaatti hin deeminaa. Ariifattanii gara manneen murtiitti hin deeminaa. Dhimma keessan jaarsummaan xumuradhaa. Oromoon jaarsa qaba. Oromoon jaartii qaba. Duudhaa jaarsummaa qaba. Safuu araaraa qaba. Kana waan ta'eef dhimma keessan jaarsa biratti ilaalchifadhaa. Dhugaan jaarsa biratti hin dhokatu. Gara manneen murtii yoo deemtan manneen murtii waan waraqaan qabate ilaalu. Wanti waraqaarra jiruu fi wanti lafarra jiru immoo yeroo hundaa waliin fakkaatu. Manni murtii ragaa namaarra dhaabatee murtoo laata. Inni kun immoo ragaa sobaatiin dhugaan jallachuu danda'a. Wanti waraqatarra jiru immoo yeroo hundumaa dhugaa lafarra jiru ibsuu dhiisuu danda'a. Dhugaan immoo jaarsa biyyaa biratti hin jallatu. Ragaa sobaatiin hin jallatu. Kana waan ta'eef filannoon keessan calqabaa dhimma keessan jaarsummaadhaan xumurachuu haa ta'u jedha manni murtii waliigala Oromiyaa. Maarree jedhan nutis kanaa miti kan barbaannu. Kan barbaannu kanaa miti. Mee gatteenya irratti mari'annu ta'a. Dhageessa miti kunoo. Dhimma keessaan asumatti egaa isin ilaalla maa rakkinni hin jiru kunoo. Maal jedhe? Waaqni haa argu jennaan lakki dura jaarsa argu jedhe beekaan dhuguma otoo waaqa bira hin dhaqin otoo mana murtiis hin dhaqin asumatti jaarsoleedhaan finnaa jechaadha. Bullee jechuudha. Jaarsi waan fee nama godha. Jaarsa bira dabranii hin deeman.